بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Akka wal fayyannu nu taasise. Hundi keessanuu bakkuma jirtanitti salaamtaan jannataa ga'a, salaamtaan gaariin isinirraa jiraatu isiniin jecha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, galata rabbiiti. Arraas rabbiin keenya toloo isaatiin walitti nu deebise jechuudha. Ji'a bareedaa kana keessa, ji'a kabajamaa qabu kana keessa, ji'a barakaa qabu kana keessa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tola isaatiin walitti nu deebise. Nutis insha Allahu ta'aalaa waan ji'a kanaa wajjin wal qabatu, waan gorsanuuf tahu, waan yaadachiisanuuf tahu, waan bu'aa nuuf qaburraa wal biraan geenya jechuudha duuba. Limaadha? Maaliif obboleeyyan keenya? لأن هذا الشهر أوان التيقظ. Baatiin keessa jirru kuni yookaan jiini keessa jirru kuni ji'a dammaqina guddaadhaan jiraannu jechuudha. Osoo ifin irraanfanne, osoo ifin daganne, osoo ifi qalbiin teenya karaan taane jalatti dagattee hin kunne, ji'a kana bu'aa bareedaa irraa buufachuudhaan ji'a gaggeessinu jechuudha. Ji'a kana keessatti waan galaanuuf ta'u, ji'a kana keessatti waan nurraa barbaadamu, ji'a kana keessatti waan itti guduunfannu wal biraan geenyaa jechuudha duuba. Ahibbatii fillah, maalifiif qophiin nurraa barbaachisaa, bifa gaariidhaan gaggeessuun nurraa barbaachisa? Ji'a kana keessatti akka warra kasaaramerraan taane, sagantaan ji'a kana keessatti nuti oofaa jirru الرابحون من رمضان والخاسرون فيه. Warreen ji'a ramadaanirraa bu'aa arkatan, ji'a ramadaanirraa kan tirfii arkatan, kan ji'a ramadaan keessan khasaarin, ji'a kana keessa kan milkiidhaan, injifannoodhaan, milkaa'inaan dabranii fi warra ji'a kana keessa khasaarantu jira jechuudha. Warra milkaa'anirraa akka taanuuf jecha obboleeyyan keenya wal yaadachiisuun keenya ta'e jechuudha. Kanaaf من هم الرابحون في هذا الشهر الكريم؟ Eenyu warreen tirfii yookaan bu'aa guddaadhaan ji'a kana keessa deebi'an? Warreen milkaa'an kan hin kasaarin eenyu? هم أرباب الصلاة والتلاوة، رهبان الليل وفرسان النهار. Warreen ji'a kanarraa bu'aa buufatan, dhiiraas tahee dhalaan, xiqqaas tahee guddaan, هم أرباب الصلاة والتلاوة, warreen jechuudha salaata rabbiitiif ji'a kana keessa dhaabbatan jechuudha. Salaata taraawihaatiis tahee salaata waajibaatiis warreen gaggeessanii jechuudha duuba. أحبتي في الله, obboleeyyan keenya, ومن المعلوم أن الصلاة هو ثاني من أركان الإسلام. Waan beekamaadha, waan wal naman gaafachiifne, يعرفه كل أحد من المسلمين. Muslimtoonni cuftinuu kan beeku, salaanni arkaana shanan islaamaa kan islaaminaan gad dhaabbattuun irraa sadarkaa lammaffaarra jira jechuudha duuba. كما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم حيث يقول: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة. Akka rasuulli nuun jee alayhi salaatu wasalaam, islaaminaan waa shan irraahi jaaramtee, waa shan irraa walitti dhufteeti islaaminaan islaaminaa taatee jee nabiin keenya nu barsiise. Shanan san irraa tokkoffaan beekamaadha. وركن التوحيد وركن الإسلام, utubaa guddaa, utubaa tawxiidaa, shahaadaan karraa bakka bu'u jechuudha. الذي يتمثل في شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Utubaan guddaan kan islaaminaan ittiin jaaramtu, ittiin dhaabbattu, utubaa tawxiidaati kan shaadaa keessa jiru jechuudha. أول واجب على العبيد, waajiba gabroota hunda irratti dirqamaati inni jechuudha. الذي يدخل به المرء في دين الإسلام العظيم. Utubaa guddaadha ilmi namaa islaaminaa keessa ittiin seenu jechuudha. ويخرج من الإسلام بإنكاره وكفره به. Akkuma isaan islaaminaa seenutti isa yoo qabaachuu baate namni takkaahuu yoonii fi isatti kan kafru taate yookaahuu isa kan hin dhugoomsine yoo tahes amantiirraa achi bahuun utubaa guddaan duraa utubaa tawhiidaa yookaan kan shaadaa islaamaadhaati jechuudha. Kanatti aansee islaamarraa kan eeggamu dirqamni sadarkaa lammaffaa irratti islaama hundaarraa barbaadamu kan kullii dhiira islaamaatii fi dhalaa islaamaati irratti dirqama tahu akkasumatti ijoollee tamyiiza qabdullee irratti guddisuunii fi akka isaan wajji wal baranii fudhatanii guddataniif irratti eeguun ka barbaachisu ka dirqama tahu salaata jechuudha. يقول الله تبارك وتعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. ربنا كجوا بلينك يا قاري صلاة الآباجة أمر رباني سبحانه وتعالى، أجج رب الراد في خن أجج رب الراد في فليست الأمر للندب، كان سناتي متكون واجب جتون، حيث لا يسع لأحد أن يخرج من هذا الأمر العظيم. نم تقول أجج قد خنا خيسا أجبهون دندو. إخواني في الله، وأقيموا الصلاة، صلاة الآباج، أي أدوها كما أمركم الله به. أك ربين التئسن أججت صلاة خنا قجيسا بخشوعها وآدابها وشروطها ومراعاة واجباتها وأركانها وسننها. أكما ربين سن الرا بربادوتي وهند إيقاتي صلاة خنا قجيسا ربين كينيا. خناف أركان خنان dhaabbachuun ji'a ramadaanaa keessaas tahee yeroo ji'a ramadaanaan tahin illeen kullii nama muslimaat irratti dirqama akka gaaritti gaggeessuu qabna jechuudha. بحيث لا تسقط الصلاة ولا العبادة ما دام الشخص عاقلا حيا على قيد الحياة. Maaliif yoo jenne obboleeyyan kiyya, ayyaamni ramadaanaa takkaahuu gizeen ramadaanaa كما هو معلوم ومعروف، akkuma nutu arkinaa beekaa jirru kanatti، إنما هي أيام قلائل، guyyaa xiqqashaadha jechuudha. لا تقصر العبادة على أيام رمضان فقط. Kanaaf ibaadaan yeroo ramadaanaa qofa wal qabatteetii miti jechuudha kan dhaabbattu. Yeroo ramadaanaa qofaa wajjin wal qabattee namni duraan hin salaanne ramadaana keessa salaatee ibaadaa gaggeessee, yeroo ramadaanni dabre immoo ibaadatti dhaammatee haya nageetti kan ju'u، كلا يا أخي في الله، akkasii miti obboleessa kiyya gaarii. بل العبادة واجبة على العباد عبادة في كل حين ووقت. Ibaadaa yeroo hunda keessatti, yeroo soomanaatis tahee yeroo soomanan tahe, yeroo hunda keessattuu ibaadaan gabricha irratti dirqama, gabritti illee irratti dirqamaa jechuudha. لقول الله سبحانه وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Akka رب سبحانه وتعالى قرآن keessatti ju rabbii kee gabbar yaa ilma namaa وخاه يا محمد ربي خي جبر. والخطاب للنبي محمد صلى الله عليه وسلم والمراد لأمته، أمة ساهندا. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، ربي خي جبري محمد تسد تتجي. ومن هنا نعرف علم يقين أن العبادة لا تسقط عنا ما كنا على قيد الحياة. Asirraa wanni beekuu dandeenyu, aayata kanarraa wanni baruu dandeenyu, aayata kanarraa wanni hubachuu dandeenyu, ibaadaan rabbii guddaa. Ji'a Ramadaanaa qofa osoo hin tahin yeroo hunda keessattuu gabroota irratti dirqama, gabroota irraanumaa hunkuftuu jechuudha bar. كما قال الله تبارك وتعالى: كلا لا تطعه واسجد واقترب. أك رب جد عندما يخبر الله سبحانه وتعالى عن ذلك الكافر العاند الجاحد الذي ينهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة وعبادة ربي. يرى ربي سبحانه وتعالى كافر تشا راهم kan Nabiyyallaa Muhammadiin akka Rabbiif hin salaanne uggura irratti baase, dhoorkaa irratti baase. Kaafirri durumarraa Islaamni akka Rabbiif ibaadaa godhuun fadhanii beeyta. Akki isaan fadhan akkuma Allaha je: wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Namni kaafiraa Islaaminaa ictinaaqan godhin, Islaaminaa kan hin fudhatin, silaa isin Muslimtoonni kunis diin kanarraa chibaatanii kafartanii akkuma isaaniitti kaafira taatanii fadhan jee Rabbiin subhaanallah. Namicha san irraa waggaa himu, inni kun ni dhoorke, Nabiyyallah Muhammad akkan salaanne dhoorke: ara'ayta alladhii yanhaa abdan idaa salla. Hayyee, mee odeessi yaa Muhammad, gowwummaa yookaan doofummaa namicha gabrichi yeroo salaatuu barbaade salaata irraa dhoorkume irraa odeessi jeen. Yeroo kanarraa hime Rabbiin akka jee Nabiyyallah Muhammadiin: kalla laa tuxichu wasjud waqtarib. Lakkii jaa yaa Muhammad, kalimatu zajrin wa radicin. Lakkii, lakkii jaa, laa tuxichu, kaafirticha salaata irraa si dhorku, ibaadaa Rabbiitirraa ka si dhorku, diinirraa ka si dhorku kana, kaa'inan man kaana, abbuma fadheewu yoo ta'e, qaalii isaan godhin jee. Qaalii isaa eenjiin jee? Wasjud, Rabbii keetiif sujuudi, duub Allaha keetiif sujuudi. Waqtarib ilaa rabbik, gama Rabbii kan keetii dhiyaadhu, ibaadaadhaan gama Rabbii keetii dhiyaadhu jedhu. Kanaaf ahibbatii fillah, obboleeyyan kiyya gaarii, ji'a Ramadaanaa keessaas wanni ittiin dabarsuu qabnu inni guddaan salaata jechuudha. Limaadha? Maalifi? يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم، ربي قرآن خيستي أكجو: واستعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. واستعينوا بالصبر والصلاة، صلاة غرغار صفت جا ربي. وأن ما دبه هندرتي أمري ما دبدو هندرتي صلاة غرغار صفت. والله وهذا مما يثير العجب علينا، وان أجائب نتي تهرى، وان باس نتي تهرى، وان أجائب نتي تهرى. Ilmi namaa salaata irraa hifata, salaata irraa dadhaba, salaata yeroo geessu irraa dadhaba jechuudha. Ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa amrii isin dhibde irrattu, amrii isin jabaatte kamirrattu, yoo fi dalagaan si dhibde, yoo guddisni ilmaanii si dhibe, yoo jiruun si dhibde, yoo bu'aa bahiin adda addaa si dhibde, gargaarsa bakkitti barbaaddu salaataan barbaadi jedhi. Ajiib wallaahi. Wastaciinuu bisabri wassalaa, obsumaa fi salaataan gargaarsa godhadhaa jedhe. ولهذا كان نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. خناف نبي كينيا نبي الله محمدين yeroo amriin takka isa cinqite, amriin takka fala oggaa isa wallaalchifte, amriin duraan wal xaxxee rakkate, fazi'a ila salaati, gama salaataati jarjaratu, gama salaataati kaatatu, ay hadda ila salaa, gama salaataati nahada ila salaati, gama salaataa ka'eeti salaata kana gaggeessa jechuudha. Yeroo san duuba yajidu hallan sarii'an, furmaata bareedaa Rabbiin kennaaf jechuudha. Kanaaf ahibbatii fillah, obboleeyyan kiyya gaarii, warreen sagalee kiyya dhagayaa jirtan cuftii, dargaggoon keenya kan salaata Rabbii lakkiftanii deemaa jirtan, Allaha Allaha fi salaatikum, salaata keessan keessa Rabbi sodaadha. Haawwan keenya. Kan salaata keessatti talis taatan, Allaha, Allaha, Allaha salaata keessatti sodaadha. Nabiyyi Allah Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaafa addunyaarraa deemuu deemu, gaafa biyya duniyaa tanarraa deemuu deemu, dhaamsi guddaan inni dhaammate, dhaamsi boodaa, "As-salaa, as-salaa wamaa malakat aymaanukum" jedhe. Aboo, salaataan isinitti dhaammadha, salaataan isinitti dhaammadha, waan harki keessan mallakattellee isinittiin dhaammadha jedhe. Kanaaf obboleeyyan kiyya gaarii, yeroo hunda keessattuu shabaabni islaamaa, shamarran islaamaa, haawwan islaamaa, xiqqaa guddaan keenya ibaadaa irratti jabeeffachuu. بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير.